ijoollee kanarraa hottaa badii keessa jirtanii badii kanarraa baraaramaa jedhee namni ijoollee kanaaf nasiyaadhaamaa jiru hin jiru. Dhugaa rabbiin isinitti hima. Gargaarsa keessatti ijoollee shamaraa kana hin barbaaddu. Hundi keessanuu maaru wal quba qabna. Hundi keenya mataa keenya irraa kaafnee beekna kana. Yeroo gargaarsaa, yeroo masjiida ijaaruu, yeroo miskiina gargaaruu, yeroo dhukkubsataa bira dhaabbachuu, heddumminaan namni bira dhaabbatu ijoollee shamarraniiti. Laakiin yeroo badii kana immoo yaa ijoollee keenya badii keessa jirtu bakki manni isin banatan kun mana fasaadaati. Faranjiitu isin jallisuudha isinii bane. Waan kanarraa deebi'aa. Qileen isin irra jirtan kun qilee ibidda isin naqu malee qilee jannata isin naqu miti. Jettanii namni as baatanii meemi ijoollee kanaaf dhaamtan rabbi jazaa isaa kafalu Jamaal Abuu Muwaaz gaddarraa dubbate malee eenyu kan waajiba godhatanii daandii ijoolleen irra deemtu kana irra deemtanii haala yeroo irratti namni qabatanii faana deemtanii ijoollee keenyaaf gorsa kennaa jirtan jirtu. Mee namni gorsaa jirtan eenyuun ni as baatanii. Ilmiin qara'uu qofaa miti. Qara'uu qofaa miti. Bakka munkaraan ni jiru hunda keessatti fuuldura dhaabbachuudha. Bakka ijoolleen keenya dogoggorfamuudhaaf wanni adda addaa irratti baafamu. Bakka sanitti fuuldura dhaabbachuudha malee daawaa ol bahaniituma qaala kan jedhanituma asuma gadi bu'uu qofaa miti. Munkaraata argitan hunda keessatti dhaabbachuudha. Fasaada ijoolleen keessa jirtu hundarraa dubbachuudha. Wanni sodaatamu hin jiru. Falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin jedha rabbiin illee. Waan isin kuwwuma nama sodaachisu tokko hin qabu. Wallahi haalli zabana kana keessa jirru keessattuu khaasatan nama sodaachisa. Nafsii ofiitii nama sodaachisa jechaadha. Magaalaa fasaadaa keessatti, magaalaa badduu keessatti namni ayizoo waliin jedha. Akkamitti arrabni namaa waan akkasii ayizoo waliin jedha? Akkamitti arrabni namaa magaalaa fasaadaa keessatti wal gargaara? Magaalaa badii keessatti akkam arrabni namaa wal gargaara meemee billaa alaykum. Obboleettii keenya hin bareedda maashaa Allah. Yaa qaanfadhu kaa obboleessa koo yeroo jala fiddee waan akkasii katabdu qaanfadhu xiqqoosi. Yeroo fasaada keessatti gargaartu. Namni wallahi fasaada hojjatee fi kan fasaada keessatti gargaara illee tokkuma. Qixxee qooddataa jirtu jechaadha badichaa. Har'a hoo maal keessa jirtu ree? Maal keessa jirtu yaa obboleessa koo? Rabbiin bar dhabama bishaanirraa nama si godhee waa hundumarraa moohoo kabaja sitti godhuun islimnaa sii kennuudha. Silaa otoo beette wallahi rabbiin si kabajuun islimnaa qofa sii kennuudha. Islimnaa bareeddoo kan si badhaafnaan keessattuu wallaaltee magaalaa biraa dhaabbataa jirta. Osoo rabbiin magaalaa gammachuu sii qabu, magaalaa ati nagadattee boru irraa murattu, ka si fayyadu, ka ati qabrii kee keessatti gadi buutee natiijaa kee haala gaariidhaan argattu, osoo rabbiin lafa sii kaa'ee jiru magaalaa fasaadaa keessa dhaabbatanii ayizoo namaan jechuun irratti wal gargaaruun yaa obboleessa koo rabbii kee sodaadhu. Rabbii kee sodaadhu anaa fi ati illeen tokko tokkoon gadi fuudhamuuf teenya. Tokko tokkoon qabriin nu eeggatti. Tokko tokkoon qabriin nu waamti. Wallahi jawwaalli nuti hadha nu gashashee, jawwaalli hadha nu gowwoomsee magaalaa hin taane nu dhaabbachiisu. Boriin yoo umriin keenya yoo nu biraa deeme tokkotu fuudhee itti fayyadama. Khayrii yoo ati dabarsite khayriin sun si duubatti afeetiniin qabrii keessatti si fayyaduu mala. Kalimaa xayyiba ati dubbattu si boodatti afa. Wannati lafa kaa'atte si boodatti afa. Hamtuu ati dalagdelleen sima boodatti afa. Khayrii ati dalagattelleen si boodatti afa. Warra si boodaatitti fayyadama. Hamtuu ta'us mathalan ati muuziqaa baafta. Muuziqaa keetti haga gaafa qiyaamaan dhaabbattuutti warra si boodatti afu dhaggeeffatee shirriin saachi qabrii keessatti si darbaataa jechaadha. Khayrii yoo hadiisa tokko yoo dabarsite hadiisa Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam Qur'aana irraa hadiisa irraa yoo dabarsite haga guyyaa qiyaamaa dhaggeeffatee khayriin inni irraa dhaggeeffatu sun
qabrii keessatti sii darbaataa jechaan. TikTokii ati keessatti sirbitee jettu kun immoo TikTokii ati keessatti dhaabbattee qullaa akka dhalatteen dhaabbattee keessatti sirbaa bultu ooltu kun immoo yoo ruuxiin kee khatmii kee yoo siif taate azalli kee yoo sitti dhufte yoo ati asirraa godaante suuraa kee gaafa ati asirratti dhiiftee deemtu wallaahi obboleewwan koo dhugoomsa nama meeqa khayrii tahus sharrii tahus otoo nasharatu dheenyuma kana duniyaarraa deeme wallaahi feesbuukiin isaana jala jira. Jala galeetiin ilaala namni kun maal dabarsaa turre laata maal nasharaa